يا جيرو الدنيا قل ما خيس موتا نموسي وارو نما كيستا مالك كيس ماتي بكالما كوتا قريب تولي قلتي حما أراراتا calaqqee biyya lafaa. Calaqqeen biyya lafaa kun fakkeessituudhaan sobduu ishee kaleessa achii addaattee arra dhaqxee dhabdu ishee mafooyyessuuf kuftee kaatee cabdaa arra argattee kaatee boroo farkaa dhabda ishee maqaqqabuuf osoo jala fiigduu lagamee qabuutee osoo gaara diigduu tulluumee qaceetee gaafa bira geessu lubbuun kee darbiti waggaa dhibban geessu. Gaafa ati tokko jettee jalqabde dandamachuu mi'aa ka'ii deemi jette jireenyi sigaa dacheen biyya lafaa garaadha jabaatti osuma ati jaallattuu siin jetti nagaatti ilaamee nama koo sooressallee ta'e abbaa gamoo fiixaa hiyyeessallee ta'e abbaa mana citaa mootummallee ta'e hoogganaa ba'aaf lixaa gaafa guyyaan kee ga'e abjadii tokkittiin boolla qofaa lixxaa. Yoo barbaadde Ameerikatti ciree nyaadhu Kooriyaatti misaa osuma ati namalee namni hin jiru jettuu dhuftee si butte akka risaa ilaamee nama koo jireenya biyya lafaa kana hin amanin gantuudha cimsii of eeggadhu si saamte hattuudha sooressi nyaatee quufee kaaffee taa'ee dhugaa hiyyeessi immoo bakka bulu dhabee barandaa taa'ee mugaa qaamni daalachaa'ee ciramee uffanni isaa gaafa obsee isaaf gamtu funyoo fudhatee uffanni isaa jiruun biyya lafaa yoo feete si galmeessitee yoo feete si haqxi kaleessa qe'ee kee turtee boru qe'ee san dhaqxi isa kaleessa hiyyummaan ajaa'ee qaamni isaa ta'e cittoo meeqa urgeessitee arra goote shittoo warrumti kaleessa qabeenya machaa'e meeqa xarra dhabee hiyyummaan ajaa'e dacheen biyya lafaa gosa tokkoon hin teessu bifni ishee hedduudha maafan ishee amanaree jiruun biyya lafaa isheetu gantuudha. Meeqa mo'aarsiti meeqa booharsiti meeqa gammachiisti meeqa gaddisiisti irra baay'ee namaa osorraan jijjiirin gaddaan geggeessiti. Ilaamee obboleessa koo ilaamee obboleettii koo jireenya ati keessa jirtu yoo siif mijatuu dide karaa hundaan ganamaaf galgala yoo si keessummeesses gaddaan faallaasiti ta'ee yoo siif games gar malee fayyaa yoo qabaatte rabbiif shukrii galchi hin cabsin hamilee. Fayyaa keenya dagannee jireenya barbaacha kufnee kaanee cabna arra argannee kaanee bor of harkaa dhabna yoo hammam kuufannes akka gaaraaf tulluu yoo hammam baay'ate waggaa 100 caalaan bullu yoo nameeqat qaamaa irruu ta'ee jibbamaa jiraata namatti hirkate yoo nameeqat hospitaalaa cinqama fayyaasaaf rakkate fayyaan kan rabbii ciisaatu bobbaasa kan fedhe diriirsee kan barbaade dabsa kan fedhe fayyisee kan barbaade cabsa kan fedhe dheebessee kan fedhe obaasa kan fedhe nyaachisee kan fedhe agabsa kan fedhe furdisee kan fedhe huqqisa kun hojii rabbiiti kaaliqumaaf dhiisa. Dacheen biyya lafaa kuni bifa tokkoon hin teessu bifni ishee hedduudha baay'istee namanin cimsii of eeggadhu si ganti gantuudha. Galatooma. Barreessaa fi qopheessan walalichaa gurraacha Afrikaati. Egaan obboloota kiyya maqaan kiyya normaaliin Saadam Ibrahim jedhama. Warri amma ammatti YouTube channel gurraacha Afrikaatiif maatii inta iyyoo jiraatan YouTube channel kiyya irratti maatii naaf ta'uudhaan walaloo dhedheeraa irratti kan maxxansuudhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Galatooma oraa bulaa.